keessan ijoollee zamanaatii miti. Hayi. Nuti ifaa dhaabsinee shuuta bidilimsii jala seennee raafna akkatti cinaa irratti. Ay, akkas taanaan gastii nuu bana mute qabadhaa deemaa. Haati baatee walla waan kana guyyaa tokko heerumteetuma hojjechuu qabdiin hin miidhaa ta'e bara. Imaani gutii bar. Imaan warra durii bar. Nu akkas malee hin beeknu. Yallaadha seenaa dafi. Yalaadha seenaa. Taappii godhaa Wayin guddoo taphadhaadhaa wayin godhu deemaa barree Achi yaada gaafii baatu argani. takkituma tana taphadhee Wayi baay'ee. mataa duwwaan jira wayi. Yallaa kunoo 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 kunoo. Godhu deemi yalla godhu. Hello. Yaa deemi deemi guys wallahi wala. Nu adabdee eessa deemte kottu tilee dhungata. Indee ee fichisiiftu Eessa deemte? Nayi. Ere. Maal jedha ransa? Deeme jetti. Neetuma asumaan. Ana deemta koi hin deemta. Qabi. Silkii qaba. Ayyee hunoo qabadhe ba. Qabi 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 ma hin jiru kootan Ijoolleen akkasii biyya nama warri adaban. waadaa jettan Hundi keessan namni waadaa kuma keessan dhibba ja'a kun double tap double tap copy link godha. Tap taappii qofaan hin adabna jara kana rabbi naa nyaatu. Taappii qofaan irraa kafalatuu qabdan. Yalla wuddoo ishee. Iskiranii bilaa gisee sadi sadi Haati faate amma eenyuun dhungatte duuti adabdeen dhufe. Haati faate viidiyoo dabalee dhungadha jette. Wallaahi jedhe. Wallaahi. Dafee waan hin qabu sitti fitadhaan. Hundi keessan taappii godha. Nanta warra dina bannaatachu taphudha. Hundi keessan iskiranii bilaa taphudha. Si wadda. Warra balaas taa'een bira taa'een kennaa. Bilaa gisee sadi sadi taphudha godha. Gisee sadi sadi. Dide. Dhiisi dhiisi rakkoo qabu ijoolleen nu jiran faamiliin kennaa hin kennan. Faamiliin kennaa hin kennan dhiisi miira keessaa bayaa. Dhiisi leencaa. Ijoolleen hin jiran tap tap nu hin muuna kan hin. Memberii ta'a. Hundi Taappii godha keessan hundi memberii keessan takka takka. faamilii. Double tap double tap double tap nama 1800 jirtanii Seendii hundi yoo keessan akka godhattani tuttuqaa memberii ni hundi. taatan hundi keessaniyyuu. Maakiin maal goote kushiinaa keessa? Beela ijaarsa beela. Yaa memberii Wayin ta'a. godhanii Memberii ta'a hundi keessan. Go family. Jabaadha. Miliquuf. Faamilii Yalla wal wuddoo gargaarame. Miliquuf. Jabaadha. Faamilii 3000 bira ol tarree adabuu qabna. Nama kana hundaan yoo wal bira taappii gootan taap Fidi taappii wallaahi leenca leenca haaraan sii kennaa dhiisi. Abiibti dhiisi miira Dhiisi keessaa. leenca haaraan sii kennaa. As fidi. Hin jiraan kun felen barfaa hin jirre ijoolleen. Hiriyoonni baay'ee jira faamiliin kennu guutuun aaranii dhufan. Anamma kaa. Akkamitti haadha seenaa hirriba keessaa kaasan ijoolleen kuniin jedhanii aaranii Dhugaadha. membarii ta'a jiran kun amma seenee. Welcome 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 sis. Guys. Dhibbaa ofii si gaafatee bar. Guys wal Maali gargaara. hin guutan kaa kana. Faamilii guutaa kana doonaatii sadi. Donut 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 guddache ababaa doonaatii faarfiyuumii waan qabdan keessa darba guutaa ka. Ara kana guutaa guutaa. Challenge bana isbi challenge. Ajallee eetummaarree midhaanii. Ay duba yaa mere yoo 3000 ta'an ni naasa. Carraa gaafii gaafachuutiin hin kannaa fi carraa anaa ta'uun hin kannaaf. Silaama gaarii akkam fashi Dhufe san keessaa yoo taate leenca 10 argachuun qaba. Because bilaash hin jiru ree bilaash hin jiru addunyaa kana. Hin jiru hin jiru hin jiru. Namni 3000 dhufanii leenca 10 naanii kannitanii san booda ni naasa. Hin jiru ajandaan bilaash. Afaan Oromooti. Waliif gallatanarra caala yaalilleen tana bal'ama si wajjin hin seena. Egaa hayi maal jechuudha? Dalagaaf bakka kana Bilaash hin jiru haa bilaash caaluu dhabamee jira. Hin jiru. Duruu hin jiru warbeekaa jaanii bilaash bakka hunda hin jirre. Jarjar hin jiru matani maaliif beelanti jarjar ijoollee waan bilaash jira inni bar. Hin jiru rakkoo inni bilaash bakkuma takkaa'u. Walii gallee mi guys? Mee hayaa eenyu jeeme? Wazira ati akkattuu ni kan taadisi. Akkattuu. Bul. Okay. Jalqaba jalqabii Haftuun tafiituun beeytuu tana maatiif maarree jetti jedhanii. Faamilii asumaanuu nama 1100 jira. Badhaasoo guyyaa maarchi. Maal isa baatiin tun? Maarchi masaa? Akkasuma. Maarchi guyyaa 20 rikaardiin gootanii mita biraatu godhaatanillee maarchi guyyaa 28tiiti geema qabaa irraa naaf naa please. Gizee namni olii heddommaate folollee namaanii kadhatee nanillee foloo naa qoradhu. Mee godhan ni ani eegam guys follow godhaa mee mucoon tun naggaadee jabduudha wallahi naggaadee ajaa'ibaati biyya kana keessatti. Ana moggan dhabe waan ittiin gurgurtu bilaash naa kanniti. Saniif follow godhaa. Itti godhi maqaa maaltu maal abbaa awwaala sii garuu takkaa bilaashi sirraa bitasi. Ani waan isaan waan isin gurgurtu waan gurguran ta'in alla dilasii miti saniif saniif naan kannine. Taraa olii amma bilaashittiin sii kanna jaaliyyee maal abbaa awwaala sirra jira jaaltu. Jiru. Akkasii Oromoo teenya walaa dhiifnu walii haa hubannu haayata namaan seenina jiruu teessan firraa jiraadha wallaahi. Dhiisi firraa dhiisi sin dhaga'anii dhiisi. Dagadhaa jiruu namaaf irraa teessa namatti jiraadha. Ta namaaf irraa dhiisaa wallaahi. Teessa nama olii qaqqaba. Maalumaa isin hin geessan jiruu namaa. Tap tap godha mee amman tana tap tap copy link godha. Push push yaa godhani geemii taphadhu haati maali? Ati Push geemii maal taphadhu. goon push dhugatti mee ka'een ergadha har'aan tana push na godha mee nyaa'u. Ergadhu lafa jiranii. Ayyee. Eh. Ayyee. Sirba reefu kamirra deebinaan jette mee ni jirta irra hin deebi'a. Sagaleen qaradhee dhufa. Sabriinaan akka sirba haaraa baaste ni beeytanii guys. Wayya lamaan dhugaatii isa jaangaa'e. Natti hin ergatina uummanni warra wanti kun wanti nuti fakkaadhen isaa mara guddaa. Mee haasawni dubbii no by the way anaa tana please na na gillana garuu namni nama wajjin galuu mana wajji galanuu irra hedduu isaanii hin beekan. Wayyee jechi kee kunis nama gubanii beektaa mina. Way good. Itti dhiisimee waan deeman sani waan deemu sani ah waan deemu waan qabu. Naa galatoom wallaahi thank you waan illee hedduu giftiti. Abu Sabraddiin na haasofsiisu deemamu maalum natti ergate haa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Caaltuu amaan akkam nagaa fayyaa jirtaa? Nagaa fayyaadha. Alhamdulillah. Eid mubarak ammoo wal gara. وعلينا وعليكم baga walumaanuu nuun ga'e. Dhaamsa tokkoon dabarfachuudhaaf gara sitti ergee. Welcome. Ni dandeessa. Tole. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya haa muslimaa warri obboleettii tiyya Caaltuu amaan biratti argamtan. Keessattuu ijoolleen Beerut keessa jirtu jecha. Warri walitti hidhata ammallee imbaasii wajjin qabdan. Nama ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam intala takka viidiyoo dalageetiin jira. Ergamaa Rabbii nuuf alayhi salaatu wassalaam sarara diimaadha. Jecha isiin jette san deebi'anii ja'uun ergamaa keenya alayhi salaatu wassalaam arrabsuudha taha. Namni Beerut keessatti argamtan qaama seeraa osoo yaani hokkora kaasuu osoo hin taane qaama seeraatii wajjin imbaasii Beerut keessatti argamtu wajjin intala san viidiyoo suuraa isii maxxanseetiin jira. Akka imbaasii wajjiidhaan qaama seeratti nu dhiyeessitaniin waamicha obbolummaadhaa isin yaama. Waamicha ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam fidaaka abii wa ruuxi wa dami yaa Rasuulallah. Ergamaan Rabbii nuuf waa hundaa olii, ergamaan Rabbii nuuf lubbuu teenya, hayaata keenya, jireenya keenya waa hunda keenyaa olitti jechuudha. Namni amantii walii kabajee wajji jiraachuu ni dandeenya. Garuu immoo gaafa arrabaan gartee ergamaa Rabbi irratti alayhi salaatu wassalaam Rabbii keenya irratti illee arraba irratti dheeratan nu sarara diimaa akka ta'e insha Allah. Kanaaf ijoolleen teenya ta muslimaa warri garte keessattuu imbaasii wajjin wal qunnamtii qabdan keessaanillee taatu nu dubbisa. Suuraa isii maxxansinee jirra. Jecha fokkotaa hedduu tokko haasofitee maxxansite. Viidiyoo isiin maxxansite san deebi'anii maxxansuun akka shari'aa islaamatti illee dhoorkaadha. Kanaafuu warri imbaasii dhaa wajjin hariiroo qabdan insha Allah nu qunnama, yoo dandeessan garee shahaadaatti illee qunnama. Namni sun akka gartee qaama seeraatiin seera jalatti gartee to'atamu irratti hojjedhaadha. Kuni waamicha gartee islaamummaati. Waamicha gartee ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Waa takkaan isin yaadachiisuufa. Wanni gartee zabana keenya kana keessatti ergamaa Rabbi irratti alayhi salaatu wassalaam namni humaan beeyne hundi